haadha manaatu abbaa manaatiin akkana jedhe waggaa 50 guutuu hojii jiraanneeti jirra. Guyyaa takkaafillee jecha siin jaaladha juuji fayyadamte siin jaaladha naan jettee hin beektu. Maaliif hangaarraa siin jaaladha naan jettee hin beekne? Nan jaalattu moo maaliif jettee gaafatteen? Abbaan manaatis akkana jeen ni yaadatta guyyaa bakka wayii dhaynee asoo walitti jirruu roobni nutti roobe. San gubbaan akka malee qabbanaa'u ture. An jaakeeta kiyya baasee siif kaaye. Sababa saniitti ani qabbantina dhoyitee dhukkubsadhe. Ati ammoo garuu najaa baatee nagee taate. Guyyaa san ni yaadattaa jeen. Ni yaadadhaa jetteen. Ammaas ni yaadattaa jeen guyyaa mana gurbaa keenyaa dhaynee asoo achirraa gara jirru karatti komeessichette. San booda akka ati faaratee duwwaa lafan deemneef an okkatti si fuudhee hanga manaa okkasa kaayyadhee manatti si galche. Guyyaa sanoo ni yaadattaa jeen. Sirrumatti yaadadhaa jetteen. Ammaasoo ni yaadatta guyyaa hospitaala wajji dhaynee sababa ijji kiyya dhukkubdetti dooktortichi yeroo ija kiyya marammaru ijji tee likkittiin agartu naan jee an ammoo tana ittiin cinqamin jeen ija biraatiin qaba tanii waa harkuun. San booda inni ajaa'ibee ija biraa akkamitti qabdee isaa fuute jee na gaafatu. Ija lamaatu jira tan haadha mana kiyyaarra jirtu tayootun dhaamtees saniin an harkuu danda'u jeen. Ni yaadadhaa jetteen. San booda akkana jeen dubu hoo kun jaalalaa miti. Gochaaleen kun hundi jaalalan agarsiisu. Jaalalaan an siif qabu daangaa fi hongaa kan qabne hin beektuu jeen. San booda isiin imimmaan lolaasaati akkas jechuu kiyyaa miti. Jechuma saniin afaan keetirraa dhaguu fadhe malee akkana jaalattu nin beekaa jetteen. San booda hayyee jechaami siinin jaajee harka isii lamaan qabeeti siin jaaladha. Hangaan jiraadhu hunda si jaalachaatiin jiraadhu. Fuula duraafillee yoo kan inni umrii qabaadhee rabbiin umrii tiyanaa dheeressii jiraadhu ta'e si jaalachaatiin jiraadha. Yoon du'ellee jaalalatee si jaalachaatumaan waliin du'aa jeen. Yaa salaam. Jaalaltee akkamiin boo'iti? Viidiyoo kana riippoostii godhe hiriyootaan kan biraan gahe.